Hayyee itti fufi. Ashama harka fuudhee daawwattoota keenya jaalatamoo kabajamoo yooyya babbaaroo isiniin jennaa har'as akkuma beekamu sagantaa tokko qabannee dhiyaannee jirra. Keessummoota qabadhee dhufee jira har'as sagantaa waan tokko haala yeroo irratti marii goona jedhee keessummoonni na waliin argaman Muniir Abubakarii fi Jaal Shaalloo Gadaa akkasumas namni biraallee gara booddee irratti ni dhufa jedhee yaada. Kanaaf warri nu hordoftan akka isa dhumaatitti sagantaa keenyaa akka kabajaadhaan hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Share gochuudhaan nu faana tura nu jajjabeessaa isiniin jenna. Rakkoon qabu qubeen homaan ta'u waanuma nu yaadnee dubbannu yoo beektan marii sagantaa rakkoon qabu hin sirraafama.
komantii keessan argu jirra. Mee baga dhuftan ka keessummoonni kiyyamee daawwattoota kennaan salaama jedha Muniir Shaalloo. Okay, akkuma beekamutti gaarraa haalli yeroo rakkisaa keessa jirra. Haala rakkisaa kana keessatti Ahmad Katiir guyyaa guyyaadhaan jala bu'ee hawaasa ummata Oromootii fi ummata Itoophiyaatiif keessummaa adda addaa afeeree sagantaa adda addaa nu qopheessuudhaaf galata guddaa nu biraa qaba. Isinis akka nu wajjin xumura qubbii nu wajjin hordoftan kabajaan isin gaafanna. Sheeris laayikii kanas godhaa fi kanumaan jaa. Tole Muniir galatoomii kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota Abdii Culullee yookiin Ahmad Katiir akkam jirtan nageenyi keenya isin haa dhaqqabu Yooyyaa Babbaaroo jecha. Qilleensarra qaxxaamuree fagoo dhiyoodha. Warri biyya keessaa biyya alaadha, Awurooppaa, Awustiraaliyaadha, Ameerikaadha. Akkasumas biyyoota Eeshiyaa qabatee nu hordofaa jirtan nageenyi keenya isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Maarree akkuma beekamu nutis namoonni gargariin baddaniirtan jedhaa jira. Banneen jirru rabbiin isaanii araaramu namoonni hedduutti waan nurraa dhumaaraniif kanumaaf jennee xiqqoo gobbataa jirra. Malee waan biraatii miti amma fuula keenyas garagalfannee jirra. Akkasuma hordoftoonni Abdii Cululleedhaa yookiin Ahmad Katiiroodhaa laayik sheer gochuudhaan nu hordofaa nu faana turaa nu jajjabeessaa isiniin jenna galatooma Shaalloo Gadaati kan isin wajjin turanis Muniir Abubakar. Galatoomi Shaalloo atis Muniir. Mee waa'een keenya kaa jarana ajandaan keenya jalqaba irratti waa'ee ijoollee Suudii irraa dubbannaa ajandaa biraas ni dubbannaa amma dubbiin jabduun dubbiin miidhaa guddaa qabdu Suudi Arabiyaadha. Ijoolleen keenya ijoolleen Suudi Arabiyaa keessatti turan qabsoo torbee takkaa geggeessinee dhaabachuu hin qabnu. Qabsoon ijoollee Suudii kun itti fufuu qaba. Waan kanaaf dura kalee deengadda iyyaa turre san agarraatitti wanni galmaan genne hin jiru. Warri nu hordofaa jirtanis sheer goggodhaa. Qabaanis waan laaf hin qabu namni biyyatti galees hin jiru ijoolleen Suuta keessaa rakkootti akka jiran walumaan quba qabnaa waa'ee kanarraa dubbannee ajandaa keenya akkasumas waa'ee mana murtii guyyaa har'aa Jawaar fa'aa wal qabsiisee ajandaa sadii moo afran takkaa qabannee dhiyaannee jirra ammaaf ammoo jalqaba irratti ajandaan keenya har'a akka mata dureetiif godhannee dhufne waa'ee ijoollee Suuta Arabiyaati. Mee Muniir ati waa'ee ijoollee Suuta Arabiyaa kanatti dhimmantee yeroo baay'ee faajaa turtee mee gara mootummaatiin maaltu jira ammas rakkoon Suuta Arabiyaa keessa deemaa jiru kun akkamitti jira wanni Suuta Arabiyaa keessaa namni biyyatti deebi'ee jira ijoolleen Suudii jiranoo waan kana maaliif lash godhuu jammaranii namni gidduu kana maaliif waan kanarraan dubbanne mee waan kana maal jettamu? Okay, baay'ee galatoomii atis akkuma kiyyaatiif hajjaa jirtaati. Wanni Suudii irraa olola oofan nama 100 nama 200 jedhanii olola oofanii uummata gowwoomsuu barbaadaniif akeekkachiisaan kan nu barbaada. Kuni dubbii poolitikaati miti dubbiin lammii lubbuu baraaruuti. Kanaaf piliis warri nama 200 galee nama 100 gale jettanii kijibaadhaan warri poostu gootaniis galanillee lakkoofsa keessa hin naqinaa nama 100 fi nama 200. Namni kun takka galuu wanta keessa naquun qabdanii namni achi jiru nama qubaan lakkaa'amuu miti nama 200,000 fi 300,000 miti nama 300,000 nama 1,000,000tti dhiyaatu miliyoona cinaa achi dabraa jira. Kanaaf piliis nama hanqa muraasaaf jettanii olola nuti nuufina namni galaa jiru hin jiru akkasumatti dubbii tana bira kunna namni galaa jiru hin jiru kaadireedhaa waan kana oofuu irraa eegaadha. Lammataa warri Suudi Arabiyaa imbaasii Suudi Arabiyaa warri jettanii ilaarraa iyyaa turtan hiccitiin adda addaa bahaa jirti. Suudi Arabiyaa amma duraas nuti dubbiin tuni dubbii Suudi Arabiyaa imbaasiirraa olii imbaasii naa olii jedhee dubbachuu sodaate malee nuti gama keessaatiin carraayinee hanqa hulaa imbaasii Suudii dhodhooyinee informaationa fuunee uummataaf dabarsaa turre. Uummanni nu amanuu hin turre. Keessaafuu ispeeshaalii ijoolleen biltsiginnaa. Ijoolleen biltsiginnaa tan humaan bee tawaa beetu rakkoo qabu maallaqaaf jiraachuu jira. Tawaan beene tanaan nu dhube. Taanaan ilaalcha keessaa sinnaqu waa takka keessaa sinnaqu maaliif garaaf buluu jira. Yoo wanna hin kijibne maallaqni hin kafalamu. Kan ifiifuu rakkachaa jiru kan dogongorummaadhaan lubbuu isaa ol lubbuun isaatu gaagaama keessa asoo jirtu Abiyyiif sagalee ta'u kana yeroo 100tti himnee jira. Ammallee Abiyyi quban qabuu siin jaan. Ammallee
Har'a garuu ibsa tokko be koreen majlisaa Itoophiyaa ifatti xalayaa naqatee wantaanis dhaqee miila isaaniitiin dhaqanii waa'ee ijoollee Suudii dubbisanii jira. Ana osoo hin taane deemaatii peejii koree muslimootarraa dubbisa akkasitti amantan. Ammallee bara hin amananii Abiyyi bira dhaqanii Abiyyiidhaan ijoollee teenya nu galchii haqa dhugaatti himanii mootummaan Suudii haa galan jee waa hundan hin dandee jee nuuf galchii jaanii xalayaatti naqatan. Miila isaaniitiinis dhaqanii yeroo meeqa gaafatanii jiran. Har'a garuu akka keechisa baasanii if jaalachisuudhaaf ta'uu haqaaf ta'uu hin beekne. Ani kaadireedha garuu hanqanatti hanqamitti onnatanii majlisni hanqana onnatee barreeffamaadhaan gadi bahee Abiyyi qeequun isaanii baay'ee na gammachiisa yoo dhugaati. Akka koree dhugaa fakkeessuudhaaf isin mala ati alaa kulli alpooleetikatti hin fudhadhu ummataadhaaf sagalee ta'uu jiran. Akka imbaasiin ummata san qabee taa'uu hin jiraanne Abiyyi taa'uu jiraate majlisni beekee jira bakka. Hanqa sadarkaa majlisni Itoophiyaa masaraa mootummaa dhaqee masaraa mootummaa kan Abiyyi miti kan dubbisu rakkinni kan jiru kanaaf namni keenya gizee waa dubban siyaasaa wajjin walitti hidha. Siyaasaadhaa miti. Rakkoon jirtu masaraa mootummaa abbaan gadaa yoo dhaqe aangoonni yoo dhaqe manguddoon biyyaa yoo dhaqe abbootiin amantaa yoo dhaqe kan keessummeessu kan yaada irraa fuudhu kan iyyanna irraa fuudhu Daani'el Kibret rakkoon bakka jirtu kan kuni jala sararamuu qaba. Kaleessa imbaasii Itoophiyaatii jaan har'a garuu dubbiin qixee baate ammas karaa biraachi oofan. Nuti waan kalee dubbanne irruma dhaqqabdan. Kaleessa imbaasii Itoophiyaatiitu uummata galchuu dide lakkii. Imbaasiin Itoophiyaa majlisaaf dabarsee nurraa miti jaan majlisni dhaqee ilaa masaraa guutummaatti mormaa jira. Rabbi haa godhuufi. Umrii Rabbi haa dheeressu. Sheekotiin teenya murattee dhaqu jirti. Kan masaraa kana gisee dhaqanii iyyenaas haa ta'u wanti haa ta'u Daani'el Kibret bira dhaqa. Abiyyiin quban qabu waan kana. Waan sooshaal miidiyaa qofa qabu waan achii seenu garuu Daani'el Kibret ajajan. Quban qabu jechuun hin dhageenye jechuun hin yaamiti. Hojii Abiyyi wantatti kan Daani'el Kibret jechuun kan amma kan rakkise. Haya gaamma Abiyyi amantamu koree muslimaa amantan arroo. Koree muslimaa egaa masaraa mootummaa xalayaa neettee miilaanis dheete Abiyyi hojii wal qunnamtee Abiyyiin galchuu fadhiin qabaanne ammaas imbaasii jettanii hin yaadina. Quba qabaadha. Quba qabaadha. Tana namni beekuu qaba. Ifatti nuti siyaasaa naggaduu fi milkaas gubbarratti. Yookaan yeroo dhabneetii miti kaasirra taa'u jiru. Uummata keenyaaf sagalee ta'uuf. Abiyyi waan ta'eem waan hin beekuuf. Abiyyi ani sirrittiin beeka Abiyyi. Abiyyi waan inni ta'e waan hin beekuuf kaleessaas ani kophaa asoo namni hin dammaqin uummata kana imbaasii miti Abiyyi harka keessaa qabajee 24 irraa haasawaa ture. Har'a garuu majlisni bakkaan ani dhaabbadhe kana dhaabbate Abiyyiitiitu uummata galchuu dide yaadee jiruudhaan achi ila 4 kiiloo dhaqanii mormiitti jiran jechuudha. Kana namuu beekuu qaba quba qabaadha galatuma. Muniir waan baay'ee irraa dubbattee warri dhaga'u dhaggeeffataadha. Meeshaan lo'atillee itti dabali waan kanarratti. Tole galatoomee Muniir qabxiilee ijoo kakkaaftee ijoolleen keenya kan Suudiidha akkuma Muniir jedhetti namni lama namni kan hidhamte ijoolleeni ani ijoollee beeku akkasii beeku kanatti ijoollee beekutu kan mana hidhaa jirtutu jira. Amata tokkoo fi baatii lama kan ta'an mana hidhaa gizaan moo maal jedhamu keessa kan jirtu mana hidhaa san keessa amata tokko baatii lama tokko immoo amata sadiif kan deemaa jira. Kanaan beeku wal dubbisnu amma na dubbisaa hin jiru hin galle agammaatitti kan quba qabu jechuudha kan kallattiidhaan wal quunnamaa ture. Ijoolleen namni waliigalan kan hidhamte yoo xiqqaate ijoolleen Itoophiyaa ta'e kan Oromoof Oromiyaadha baay'inni isaanii kan keessatti argamu paarsentii 100 keessaa paarsentiin 90 ijoollee Oromoo. Kana eenyullee kan beeku jechuudha. Paarsentii 100 keessaa paarsentii 90 kuni ijoollee Oromooti.
yoo parsentiin ijoolleen namni muraasni harki muraasni namni 200 gale namni 150 yoo gale kan hidhame ijoollee yoo xiqqaate gara kuma mana hidhaa tokko keessa mana ijoollee 4,000 fi qo'ee galmee irra ilaalaa jechuudha. Mana hidhaa Gizeen keessa kan jirtudha 4,000 fi ijoollee nama 200tu jira. 4,000 fi nama 400 tura. Mana hidhaa tokko qofa keessa jechuudha. Mana hidhaa akkasumas daangaa Yamaniitii fi daangaa Suudi Arabiyaa irrattis akkasumas ijoollee meeqatu hidhaa jiraadha. Nama 3,562 hidhaa jira jechuudha. Abaddu. Kana keessa yoo xiqqaate ijoolleen kun nama 10,000 ni ta'anii jechuudha. 10,000 keessaa namni 200 yoo gale namni 500 yoo gale Oromoon gaafiin keenya nu deebi'eera deebiin keenya deebi'eera jedhee ijoolleen achi qabsoo ofiirraa maquun qaban itti jabeessuu itti fiiguu qaban malee daran hammeessanii jabeessuu qaban malee. Ammas gaaf tokko dheengaddas dubbadheen ture atis guyyaa mararraa dubbachaa jirta. Maatiin ijoollee kanaa qonnaan bulaan irraa qabatee akkasumas koree majlisaa amma munur jedhe kanneen deebi'ee hunda isaa irraa qabatee maal godhuu qaba ijoollee kana. Bulchiinsa gandaa bulchiinsa aanaa irraa qabe ijoolleen kun parsentii 100 keessaa parsentiin 90 ijoollee naannoo baadiyyaati. Parsentii 95 ijoollee naannoo baadiyyaa ijoollee qonnaan bultootaati. Ijoollee warra gatii taaskii gatii gibira yookiin gatii taaskiidhaa kennaa jiru biyya san tajaajilaa jiru ijoollee qonnaan bultootaati. Kanarraa yoo fudhattee ilma abbaa hojjetaati miti ilma qonnaan bulaati muniiris akkasuma atis akkasuma hundi keenyaa jechuudha. Ijoollee akkanaa kana kanatti rakkachaa jiru. Kanaaf furmaanni jiru amma naannoo Jimmaatitti aanaa Qoreetitti baay'ee tokko itti fuufanii turan rakkoo ijoollee du'aayii gochaa turanii jechuudha. Uummanni qonnaan bultoonni gayyaa'e. Naannoon biroollee haala kanaan gadi ba'ee ijoollee kanaaf falmachuu gaafii gaafachuu waltajjii irratti duulli na filannoo gaggeeffamaa jiru kana isaanis duula ijoollee ofii kun siyaasaan wal qabata waliin qabatu. Siyaasaan waliin qabatu kun dhimma siyaasaan waliin qabanne jechuudha. Ijoolleen achi keessa jirtullee mana hidhaa keessa jirtullee siyaasaa irraa bilisa ta'uu qabdi jechuudha. Yoo siyaasaallee waan gaggeessaa jirtuuraat siyaasaa irraa bilisa ta'uu qabanii jechuudha. Waan isaan miidhamaaraniif nama takka kan harkaa qundeeffadhee ambasaaddoroota nama hedduun gaafadheen ture dhugaa dubbadha uummata Oromooti. Qaama dhimmi ilaallatu. Ijoolleen kun waraqaan qabanii waraqaan qaban haala kanaadhaaf dararamutti hin jiru jedhaa ture. Waraqaa akkam barbaachisa nama afaan Oromoo dubbatu hundumaa fuunee galchinaa jedhan. Ijoolleen kun yeroo rakkoo gara imbaasiitti as fiiganii yeroo rakkoo hin qabne imbaasii yeroo rakkoon irra ga'e imbaasii komii himatanii yeroo rakkoo hin qabne imbaasiitti hin dhiyaatanii imbaasii balaaleffatanii sababa kanaaf jecha ijoollee kana miidhaa jiranii jechuudha. Imbaasiin biyya Suudi Arabiyaa jiru sababni ijoollee kana miidhaa jiruuf sababni guddaan waan kana jechuudha. Kanaaf uummanni aayyoof aabboon warri keessattuu qonnaan bultoonni gadi baatee ijoollee ofii bulchiinsa gandaatitti akka aanaatitti akka godinaatitti gaafii gaafachuu qaban. Irra ba'anii jaarsa filanii ol erguu qaban kutaan Oromiyaa 11 akka Sumaalee dubbisanii naannoo Affaaris dubbisanii ijoollee hedduu naannoo hedduurraa dubbisanii namoota jaarsota dubbisanii ol erguudha. Ol erganii gaafii ofii gaafachuudha. Kanaafuu ijoolleen kun hamaan rakkoon isaanii kan itti hammaachaa jiru ittiin daran itti hammaataa jira malee irraa hidhataa jiru jechuudha. Kana yeroo ittiin fayyadamna kaan adeemsa keessan itti deebina jechuun fedheeti. Mee namni biraallee seenee jiran fakkaata. Maqaalleen qabu lakkoofsi tokko dukkanaallee mee dubbadhu. Lakkoofsa tokko carraa sii kennee jira dubbadhume. Hidhee jira sagalee ofii. Sagalee ofirraa bani ka amma seente kun. Maqaalleen qabu kun sheexaana ta'etti iyyuu. Baasii kaa yoon beenne maal gootamaa waliin darramuu qabdu. Baasii kaa bakka. Baasee jira sheexaana seene sheexaana baasee jira. A'uudhu billaahi mina sheexaani rajiim jedha toobadha sheexaana seene. Wanni kun waa'ee ijoollee Suudi Arabiyaa kana waan ajaa'ibaati uummanni keenya torbee tarte keessa dhugama rabbiititti qabsoo jajjaba godhee qabsoo ho'ituu godhee waa baay'ee sochoosee aga mootummoonni Awurooppaa dirasii waan tokko godhan goonee jirra. Amma garuu kaleef dheengata jidduu kana lachennee jirra. Haa ta'u ammallee ijoollee kana dagachuu hin qabnu sagalee ta'uufii qabnaa. Imbaasiin Suudii duraanis namni itti dhiyaatu hin jiru.
maaliif waan ta'eef biyya san keessatti shurxaan bakka argetti nama qabaa nama rakkisaa. Kanaaf waan kana sirriitti uf eeggannoo isaanii gochuutu barbaachisa. Kanaafuyyuu wanni ijoollee Suudii kun hundi keessanuu dagachuun qabdanii irra deddeebitanii akka gaafa ijoolleen kun biyyatti galaniititti jajjabeessuu qabdan isiniin jenna. Kanaaf wal dagachuun hin barbaachisu. Dubbii ijoollee Suudii tana waan qabne kana galmaan geeddu malee itti fufuu qabna. Bakka jirtan mara sagalee ta'uu fi hin irraanfatinaa isiniin jechuu barbaada. Kanaaf sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Isinii gaggabaabsinaa yeroo dheeraa isinirraan fudhannu. Sheer godha wal dhaqqabsiisaa isiniin jenna. Mee sagantaan keenya kan itti aanu ka Muniir waa'ee guyyaa har'aa mana murtii hayyoota keenyaa galmee obbo Jawaar Mohaammed jalatti warra argaman waliin nama 24 mana murtii dhaabbatanii jiru. Mee kanarratti mana murtii guyyaa har'aa kan akkamitti ilaaltaa maaltu si dhagaamee wanni irratti waa jettu mee maaltu jira waan kanarraa mee shakime. Dhugaadha. Dacha kanarratti yeroo afuraffaa yeroo lama hin dhiyaanne Jawaar fa'aan dubbii tana gaafatamanii. Yeroo sadi hin dhiyaanne afuraffarra dhiyaatan. Afuraffarratti dhiyaatanii yeroo sadi hin dhiyaanne. Ani wallaahi dubbii tana gabaabseetuma yoon dubbadheeranaa jira. Namni dubbii Jawaar tana ifaa kaleessaas dubbadhe. Borus ni dubbadha, arras ni dubbadha. If duraafis wanni kun yaadni kiyya tokko. Jawaar Mohaammed waan balleessee yookaan nama ajjeesee yookaan wanni itti wanta jeenuti. Itoophiyummaa Minilik hin fudhadhu waan je'eefi mana hidhaase. Zaat asseeti. Itoophiyaa Minilik hin fudhadhu yoo jettee yeroo ammaan tanaatti yookaan shiraa sitti xaxama yookaan siin ni ajjeefamta yookaan yoo humna qabaatte lolaa sitti banama. Fakkeenya Tigraay fudhadhu. Tigraay olaantummaa seeraa kabachiisuuf dhaqe moo olaantummaa Abiyyi kabachiisuuf dhaqe? Yoo olaantummaa seeraa kabachiisuuf dhaqe biltsiginnaa amma bar sila 2018 2019 manguddootti erga biltsiginnaa fudhadhaa isiniin tuqu. Sila dhimma Oromootiif sila dhimmame. Sila Oromoodhaaf quuqame. Waggaa 27 yakka dalagan je'e 2018 fi 2019 dhaqee uummata san seeraaf dhiyeessa. Garuu biltsiginnaa fudhadhaa fi hin fudhannuudha. Itoophiyaa Minilik san fudhadhaa hin fudhannuudha warri Tigraay. Wanni inni amma maqalee dhimmame. Sila Oromoodhaaf maqalee wanni itti dhaqee jechuudha. Kana beekuudha. Johaaris wanni itti hidhame kana. Sila dhimma seera kabachiisuu dhimma seeraaf dhiyeessuu ta'e waggaa lama eessa jira. Biltsiginnaa hin fudhannu waan ja'aniif lolli itti banan. Kana beekamuu qaba. Waan biraatii miti. Karaa biraa Johaaris sanu Itoophiyaa Minilik hin fudhadhu. Aanooleen yoo isi waa'ee Minilikas tanutis waa'ee aanoolee haasoo hinaadha. Wanni itti hidhaa seeni waan biraatii miti. Waa'ee calankootti inni haseeni. Waa'ee dhimma Oromootti ka hidhaatti seeni. Mootummaa tana dura mootummaa nafxanyaa nutti hin jaartaniif hidhaa seeni waan biraan jiru. Kanaaf Oromoon wanni beekuu qabdu Jawaar Mohaammed Abiyyi galakkisa jettanii daddacha tokkoffaa lammaffaa maarree kana. An kanatti nama Oromoo yoo jabaatte yoo humna godhatte hogganoota isii ni galakkisa. Yoo Oromoon laaffatte amata 100 yoo jiraate hidhaa irraa gadi lakkisu Jawaar kana beeki Abiyyi. Kana uummanni keenya jala sararee beekuu qaba. Abiyyi harka micciirtee jilbisiiftee malee Abiyyiin Jawaar Mohaammed bilisaan gallakkise yoo kan jettu taate gowwoomtii jirta. Yoo Abiyyi illee fedhii qabaate hidharraa gadi lakkise yoo jee nafxanyaan haayin jettuun Abiyyi.
Johar Muhammad akkamii gallakkistaa? Johar Muhammad gallakkifamuu hin ta'uudha. Abiyyiin epidiyoon biltsiginnaan Oromiyaa yoo jette biltsiginnaan Amaaraa haa hin jettu. Kana jala sararaa beeka. Dhimma Johar Abiyyi qofaa miti harkaa qabu. Nafxanyaa hunda harkaa qabu. Akka hidhaa keessa taa'u kan barbaadu nafxanyaa guutu. Nuti hogganoota keenya baasuuf Johar Muhammad baasuuf humna horachuu qabna. Harka qullaa akkanumatti katteenyee Johar Muhammad mana murtiirraa yookaan mana murtii walabaatti laalamu jira jennee jenne if gowwoomsaa jira. Wanni niin gabaabsee sararee jalatti isinii himuu Johar Muhammad kan baasu uummata Oromooti. Qabsoo uummata Oromooti malee Abiyyi akkana je'ee mana hidharraa gadi lakkisu. Takkichaa sana beekaa. Qabsoo Oromootiitu gallakkisa. Qabsoo Oromootiitu bilisa baasa hogganoota isaa. Yoo Abiyyi bar fadhii qabaatiin hin gallakkisa jee nafxanyaan ittiin dhiistu. Daani'el Kibrat ittiin dhiisu. Tiim nafxanyaan ittiin dhiistu. Warri isaan marsee taa'e ittiin dhiisan Abiyyi ni galaafatanii Johar gallakkifate jechuun dubbiin badde jaanii. Danqaramee jira yoo fadhii qabaate Johar baasuudhaaf yoo Abiyyiin irra muummicha ministeeraatiin waan fedhe godhuu danda'ame Tigraay dhaqee loluu danda'a. Garuu nafxanyaan ni sodaata. Nafxanyaa Karabbii sodaata. Jaartii sodaata. Daani'el Kibrat sodaata. Kanaaf nafxanyaa gammachiisuuf tarkaanfiin fudhachaa jiru Johar bar unkaan mana hidhaa bahuu dhiisiti. Barreeffama hoo ati poostu gooti waan isaan barreessan bar Yahuda nafxanyaa jechuun Yahuda caaltii bar. Uummata kanaatiitu Johar harkaa qaba akkasi quba qaba. Saniif Oromoon jabaattee hidhattee Johar qofaa miti. Hogganoota isaatii miti. Abiyyi 4 kiiloo masaraa mootummaarraa baasuu qabdi. Akkasitti malee furmaataan argamu. Johar ni baha. Filannoo booda maybe waggaa tokko booda maybe eega katabaa ala teessanuu biyyarraa bahee hojii. Sanii achi Johar daddacha lammaffaa sadaffaarratti ni baha jettaniin eegina. Tanaan cina gabaabsa. Munir fayyaa ta'e galatoomii. Mee Shaallo ati hoo maal jetta mana murtii guyyaa har'aa kanarrattis mana murtii gara fuulduraatittis abdiin uummanni Oromoo qabu maali? Ati akka yaada keetiitti timee maaltu si dhaga'ama? Wanni dubbiin hayyoota Oromoo mana hidhaa jiran kuni mana hidhaa Afrikaa yookiin Itoophiyaa san keessa namni hayyuu Oromoo qaroo sabaa tokko ilmaan Oromoo achi keessa seente nagaan ni baafadha jedhee eebjuudha. Eebjuu yookiin ilmi geeyibaa usun qaraane tokko hadiisa rabbii himu eebjuu jechuudha. Eebjuu jechuun manaaba argite san jechuudha. Akkas. Kanaaf maaliif kana jettee yoo waan jettu taate daawwattoonnis mana hidhaa Afrikaa san keessattuu Afrikaa jechuun mootummoota abbaa irree waliigalaati. Akkasumas mana hidhaa Itoophiyaa san keessa hayyuu Oromoof qeerroof qarree Oromoodha. Barsiisaa barsiiftuu injiinara dooftora profeesaroota nagaan ni baafadha yoo jette jira hin jiru kun manaaba jechuudha. Hin eegin kana. Ana ta'uu maal godhuu qabnaadha. Biyya san karaa nagaatiin akkuma amma obboleessi kiyya Almunur jedhetti irratti maal? Biyya san karaa nagaatiin sirna dimokiraasiin sirna abbaa gadaatiin haala jaarsummaatiin biyya kana hayyoota kana ni furuu dandeenya kan jedhu uf gaafatu qaba uummanni Oromoodha. Uummanni Oromoodha uf gaafatu qaba. Kan biyya keessaa fi kan biyya alaallee uf gaafatu qaba. Karama sirrii geggeessaan dimokiraasiin biyya saniidha kan afaanii kun ol qaban kun dhugaadha. Lakki sobaa miti. Dhugaadha. Jedhee itti amaneedha. Itti amantaa. Ani itti amanuu jechuudha. Kanaaf maaltu walaba si baasaadha? Maaltu hayyoota kana walaba baasuu danda'a? Karaa nagaatiin walaba bahuu danda'anii? Karaa nagaatiin walaba bahuu ni danda'ama. Urga hidhamanii baatii torba lakkaa'utti jiru. Baatii torba lakkaan kana keessatti baatii jaffa xumuranii adda guyyaa 11 seenutti jiran 10dha. 12 jechuudha. 13 seenutti jiranii jechuudha. Kana jechuun amata tokkodhaaf deemaa jiranii jechuudha. Kanaaf manni murtii kun labsii seeraan alaa dabarse moo labsii seeraati yoo jenneetiin ilaallee jenne
isaanuma galmeen isaan irratti isaan kana himatan hunduyyuu galmee heera addunyaaf heera biyyattii sanii irratti illee fudhatama hin qabne jechuudha. Warri heera kana warri abbaa murtiidhaaf abbaa halangaa biyya saniidhaa tajaajilu kun eenyudha jennee yoo gaafanne warra seeraan eebbifamee loojikiin eebbifame immoo fiildii ofiitii warri seeratu namni ija hin qabne tokko abbaan halangaadhaa kan jawaariin faarratti qonna hidhaa jiru sun namicha ijaan hin agarre suni yoo argitu fiildiin isaanii kanneenidha. Agirikaalcharii baratanii namni seera muru tokko loo baratee seera saniidhaan waan seera ofii qofa dalaguu qaba malee isee yookiin waa'ee misooma qonnaa agirikaalcharii baratteetiin deebitee abbaa murtii abbaa halangaa federaalaadhaan ni ta'a yoo jenne kan godinaatu kan aanaatu ta'uudhaan hin qabu akka seeraatitti kana seeraa fi heera isaan tumatantu jira jechuudha. Muraa qaba wanni hundinuyyuu muraa qaba jechuudha. Isaan kunneen heeraa fi seera kana warri amma dubbii kana jallisaa jiru warra abbootiin halangaadhaaf murtii kan mana murtii irratti murteessa federaalaa kunneen warra akkamii yoo jenne warra waa'ee qonnaa warra waa'ee narsiidhaa waa'ee akkasii kan waa'ee fayyaa jechuudha. Waa'ee ogummaa horii waraanuu kana ogeessaa fayyaa loolanii isaan kanneenidha jechuudha. Warri amma warra seera hin beekne seerri kunu kan ittiin himata silaa irraa kuffisuu danda'a fi waan kana wanni daawwattoonni keenya wanni sirriitti ilaaluu qabdan osoo seera baratee heeraaf seera akka diimokiraasiin jedhu sanitti kitaaba san dubbisee muraa inni qabu san jalatti dubbisee irraa muraa jechuudha. Irraa muraa. Isaan gayyata 32 muraa kan isaan kan abbaa murtii muraa 32 kan jala jirutti heerri kun nafsee akka warra lubbuu baasaniitti himatanii jechuudha. 32 gayyata 32 jalatti torba muraa 30 inni kun heera akka warra isaan lubbuu baasaniitti lubbuu baastoota yookiin akka waan uummata biyya sanii isaan harkaan qabanii ru'ii nama keessaa baasaniitti himannaa irra baranii jechuudha. Kana jechuun maali? Seerri akka hin jirre atis illee ogalta abbaan murtii ate murteessuu anillee osoo hin baratin abbaan murtii taanee murteessuudha. Kanatu biyya galaafatee jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoodhaa maal ta'uu qaba? Ijoolleen qabxii olaanaa warri seeraan barattee jirtu kana keessatti burjaajaa karaa rakkoo maneedhaa jirti. Karaa rakkoofisaa kan biyyaa baasaa. Kanarra biyya Suudi Arabiyaa hidhaa jiran kun warra silaa murtii haqaa seeraan murteessuu danda'u. Gara kana ofirraa dhiibanii jechuudha. Kunneen warroonni kabinoonni ministirii sirna darbii kufte kutaa 8 ol darbuu dadhabde muluu isiiti amma warri heeraaf seera kana tumaa jiru. Dhaloonni qubee akkanaaf isinii kun jira warra amma seera muroo keessa laale warra sirna darbii kutaa 8 kufte amma Suudaan deemtee taan Chaayinaaf Awurooppaa irraa birriin bitatte birri mootummaa kanaan gara kana heera tumtuuf seera tumtuunis gara taatee jechuudha. Kana biyya walaba baasuu danda'a walaba baasuu hin danda'u. Hayyoota baasuu danda'a baasuu hin danda'u. Kanaaf maal godhuun qabaadha uummanni Oromoodha tokko ta'ee irreedhaan. Falmatu yoo jennu gabbee karaa irra ciisuu nagaa cufuu osoo hin taanedha. Namuuyyuu naannoo jirutti of qopheessee furmaata jiru ofirraa akkamiin diina kana ofirraa cabsina akkamiidhaan hayyoota keenya mana irraatii baafanna kan jedhu abbaan gadaa osoo jiraate abbaa gadaa wajjin. Haati siinqee osoo jiraatte olmaa'onni qeensonni osoo jiraatanii isaanillee mirga hin qaban biyya san keessatti. Saba kanaan maal godhuu qaba uummanni Oromoodha wal ta'ee falmatu yoo jennu hayyoota kana du'arraa oolfatuuf lubbuu isaanii bararuuf amma harka yoo xiqqaate gara harka 10 oliiti kan isaan urgaa caaluun irraa waawwaamaa jiran yoo xiqqaate gara 8 akkas dhimma waamanii kan dhiyeessaa jiran jechuudha. Haga ammaa murtiin tokko hin argamne. Kuni maali keessatti kan dhibuu qabu murtii kan argatin kuni isaan kun warra hookii takka itti murteessine warra seera kanaan baratee eebbifamee miti jechuun barbaadeeti kan adeemsa keessatti hin deebina yeroon kiyyadumatteera jechuun fedheeti. Galatoomi asumaanuyyuu yaanni kennallee sagantaa baay'eellee hin qabnu keelloollee waa'ee Hacaaluu san dabarsaa jira. Marii kenna itti fufnamoo isa dhaynee hordofu. Yaa'u dabarsaara kunoo argaa jirra. Eegaleera. Munir irraa kan maali ni mari'annamoo amma ajandaan kiyya ajandaa tokko qofatu hafee waa'ee Jawaarfaa dubbanne waa'ee ijoollee Suudii dubbanne waan takka qofa irratti mari'annaa yookaan ammoo waa'ee garaagarummaa waraana TPLF fi OPDO jidduu jiru uummata keenyaa ibsitanii jedhee sagantaa kiyya keessa dhumaati. Mee kanarratti yaadni keessa? Waan ati jette ani yaadoo keessan ni deeggara. Wanni godhuu qabnu yeroos ni qabna, boruus ni jira, boodaas ni jira.
ummanni dhimma hatattamaa waan ta'e jechaaf namni gisee laayivii waajjiruu hordofaa warri si jala jiru hundi gama keelloo akka dhaqee hojjetu. Namni si jala jirtan hundi gama keelloo dhaqaati. Keelloo miidiyaa waa'ee ajjecha Hacaaluu laala warri amma 200 as ilaaluu jirtan kanaaf gabaabsi asumatti itti deebiin sagantaa keenya yeroo biraallee deebuu dandeenya wanni mari'aan nu xumurame waa'ee ODO fi TPLF wayii qara gaafachuu barbaade san yeroo biraa walitti deebina galatoomaa daawwattoonni keenyas dhaqaatiniin waa'ee Hacaaluu Hundeessaa dookumantarii isaa kana keelloo miidiyyaa daawwannan hundu galatoomaa warra gammaas nu waliin jirtan gara isaa deemnu isiniin jechuu barbaadeetti fayyaa ta'a.